Mootummaa sobaa fi sodaata akka kanaa argeeyyuu hin beeku ani. Kun mootummaa kufee lafarra gangalatu. Mootummaa hedduu keessa darbinee as geenne. Mootummaa Dargii keessa darbinee as geenne. Mootummaa Wayyaanee keessa darbinee as geenne. Kuni mootummaa dadhabaa keessaa isa dhumaa jechuudha. Maaliif jechuudha? Mootummaan Dargii ka waraana addunyaa sodaachisu. Ka ati galgala kana yoo ati waa hasaaste dubbachuu dhiisi ganama dhabamtu. Mootummaa Wayyaanee isa dabarse. Qeerroof qarreen mootummaa Dargii ka isa dabarse sana dhagaaf shimalaan dabarse. Kun hadha ka mootummoonni inni nu akka mootummaa jedhe ka kana achi taa'ee amma irraa fofottoqee deeme ofiifuu bakki inni bulchu Finfinnee duwwaadha amma. Bakkummaan inni bulchu yoo masaraa mootummaatii fi Finfinnee ta'e malee naannoo biraa bulchaa hin jiru. Dhaaduun isaa ammoo ka TV fi ka miidiyaa ka uummanni achi keessa fiigu isa eegu sun wama Finfinnee eeguuf isa eegu malee kun waan uummataan sodaachisan, uummanni keenya du'aa fi hidhamuu hinjifatee ka ture. Kun simbiraa miti ka dhagaadhaan ati irraa ariitu, dhagaadhaan shirgootee ariitu. Kuni qeerroodha, akka dursanii miti. Qeerroof qarreen ka Wayyaanee garagalche. Argite, ka Wayyaanee garagalche jechuudha. Taankiif madfii dura dhaabbatee. Kanaaf uummanni inni achi keessa waa dhidhiichisiisu kuni namuma isa eegu, wardiyyaa isaatii fi wama Finfinnee eegu warruma achi keessa jiru. Osoo uummanni kaka'u taate jarri yookiin akka Gadaafii ta'a inni. Yookiin ammoo harkaan qabanii akka Saadaam ta'a. Yookiin ammoo Rabbi isa baasee akka Mangistuu ta'a malee uummanni yoo itti ka'e kuni mootummaa dadhabaa akkanaatu amma hin jiru. Halkanii guyyaa bakka tokko yoo uummanni itti ka'e sakandii keessatti dhaabuu danda'an. Sakandii keessatti uummanni ammoo ka barbaachisu bakka tokkoon ka'u. Wal dhagahuu, wal jala hiriiruu, sagalee takkaan socho'uu, bakka takkaaf akka takka akka gaafa Jawaar alanaa sochoosuu sanatti. Nama akkasii amma nama barbaachisa laal. Mee Jeneraal Artist Jeneraal Muhammad Suleyman bakka kana si dhaaba. Nama akka Jawaar Muhammad nama tokkocha bakka haala kanaa sochosu maa dhabne? Dubbii duratti siif hime, amma haa caalu namni akka isaa dhalachuudhaaf jaarraa gaafata. Nama akka Jawaar argachuuf illeen jaarraa nu gaafata. Garuu nama qabsaayaa fakkeenya akka isaa kumaatamaan qabna. Garuu nama akka isaa amma hin qabnu. Nama akka Jawaar ammatti hin qabnu. Nama akka fakkeenya isaa akka hordofu baay'ee qabna miliyoonotaan. Garuu kana keessaa nuu baha jennee yaadne, Jawaar nuu baha jennee hin yaadne. Hacaaluu nuu dhalata jennee hin yaadne. In bahaa amma waan boru dhufu keessa waan boru dhufu borutu fida. Ammoo kana keessaa baha namni akka isaa yookiin isa caalu bahuu danda'a. Qabsootu waan baasuuf qabsoon moroddee qabsaayaa baafti. Kanaafuu qabsoo yoo itti finiinte as keessaa baha. Qabsootu kana baasa. Qabsoo dhufu keessatti namni akkasii hin dhufa. Baratu fida. Garuu ammaaf ka jiru kana keessatti, ammaaf ka amma akka amma jiru kana keessatti fakkaata akka isaati malee akka isaa hin jiru. Maaliif? Inni nama kompiitara takkaan ummata raasee, qabsoo alna duute lafaa kaasee, ummata achi keessatti argiteettiin rafe hirribaa kaasee walii hidhee sochoose. Garuu ammootuyyuu karaa nagaatiin jedhanii isallee butanii, qabsoo sarkaa butanii rakkoo keessa naqan, isaaf isa fafakkaata hundumayyuu. Kanaaf hin dhalata. Qabsootu dhalcha kana. Qabsoo itti finiinsu qabsootu dhalchaadha.